ميلا بكرو واري جعل كبدون وطاف ملو كبرات سامو أكابهم مدالو إيرجع كيكي ولا إرجع تيهم تنطلو أتفونين دول سنان أنجرات يوجد together they will steady chifte jirra jirtu jete nagar gafate roro alaga kadute pokate kute biye taate jirre jalatte ekan sabab dua ebadi wallala lamma tingal mun ebala ledu jirra jirti tala apanga badu na fatu dala reinu de bu tala salala idin to tetani alala arguu qaba jedhee Oromoo badhaateen biyyoon dandeette sabni sabaateen sossobee fakkeessee biratti fakkaateen dhiira olii diinni dabaan nyaateen biratti haalaaf suufuu waan itti jabaateen innuun ajjeesuu fi innuu nu gurguree kadaantii nutti cufee innis nu gurguree lachan tokkuma aanni mukkuree kan booree falmataa turee boota jechuun isaa eessa bataa turee rasaasa weelluutiin gaboobsaa turee. Akkuma falmatteef ormisi gubattee ilkaan kokkolfaa akkasii fakkaattee oli bulii kan kee qorattee qo'attee bakkee hin fayyine onnee rukuttee aangoof injifamu akkumaaf dhaabate gaafa inni boqotu hundatu maraate eegoon akkas akka hundi jaalate kanaafuu sabni isaa cincee gubatee iyyisitee boo'ee hirqiffatee reeffasaa ulfinaan xiiqee gaggeeffatee. Garaatti jabaattee biyyee maa dhoksitaa mana kee gabbistee mana isaa onsitaa abdii uffachiiftee Oromoo boochiftaa diin harka dhoofsiftee nutti kolfisiiftaa siif safuu yaa ardii dhafeen nu madiiftaa rasaasaa waxalee kichoota sagutee duuti duruu jettii du'aamtuu duute reeffi kee haaciisu jaannata boqatee eegaa kana booda wanti biyyaaf maluu dantaa dhuunfaaf jecha walirratti duuluu galmi isaa kufaatee eenyullee wallaaluu funyaan waliin butuu dhiisaa wal dallaaluu. Seenaa shiraan dafe bakkatti deebiftee osoo fi xambaasisaa yoo kee daldaltee silaa boqatteerta hirgamtuu raftee seegaarra haate yoom deebitee dhufta durnuuf weessitee numaaf ijjirta haate foqeerratti akkam nu obsita silachumaan haftaa moo deebitee dhufta durtii daboochifta geerartee dhiichifte qaanqeen bilisummaa gaafa keenuuf ifte ormaaf ree gammachuu nu gaddatti dhiiste ree ofii boqattee nu eenyutti dhiiste. Lammata hin deebi'uu deemeera haa caaluun gargarsa facaanee gabroomuun hin malu furmaanni tokko madabnee walii galuun qalmaaf wal qopheessuu dhiisaa wal dallaalu haa galaafatamu kasi galaafate sammuu isaa tuqamee haa fiiguu maraate addunyaaf akira filachanuu rakkatee rabbi isaa qabu hin dhokate dirqama sabummaa guutummaan bahattee saba isaa ijaaruuf ta'uu fi dagatee kaayyoo isaa dhuguun mudhii isaa hidhatee duutichuun jirti ulfinaan boqate addas gaddaa jirra. Nuhu atuu garte alii abbaa jaalalaa reedeemuuf latte ati seenaa waan ijaan agarte haa cittinuuf gorii goota haa fideette jedhiitti harmeente rakkatte jiraachuuf dirqamte hin jirree jaalatte biyyatti dachaaftee dhalasii waaqatte umrii kan kee guutuu saba keef jiraatte jennee si eebbifna baganuuf dhalatte fuuldura dhaabbattee gabrummaa falmatte sabatti dhodhoomte hin beektu sodaatte maatiif bira keerra kaayyoodhaaf fagaatte oli bulii kan kee karchallee godhatte du'a seenaa duute ulfinaan boqatte. Duuti kee abjuudha garaan nu hiraare akka kee haceenu maan jiraare silaa fala dhabne garaan keenya aare du'aan malle du'uun hedduu nu marare kikichuuwwan tante nu obsitaare haaceeni deebitaa ammoo achiin haftare mootaate dhabamta miila bakar waare waliin dabarsine mishaa fi badaallee yaa waa hidhaqaa kan taane jaalallee diinni si kuffisee jiddee akka callee yoo jireenyaa malee duuti siif hin malle iyyinee maraanne waan goonu wallaalle nagaatti haacee du'aan adda galle. Walaloon koo har'aa kanaan golabama balleessaa qabaannaan naaf godhaa dhiifamaa na baruu barbaannaan seenessaa morgamaa silaaddaa maxaachiin thank you galatoomaa.